Dabarsinee jirra. Isaan izhaara, idghaama, qalbiidhaa fi ikhfaa'a ta'uu dubbannee turre. Izhaara hoggaanii fi taatu qubeen jaha hoggaanuun saakinaatii fi tanwiina boodaan dhufte, qubeen jahan halqiidhaa yookaan ulaagaa keessaa baatu jechuudha. Hoggaan idghaama taatu immoo qubeen yarmuluun jechi jiru keessa walitti qabamtu akka idghaama isii gootu nuuni saakinaatii fi tanwiinaa biratti dubbannee turre. Sanirra turre jechuu kalee yookaan darsii dabarte irratti. Murteen sadaffaadhaa tanarraan tanaa alqalb, qalbiidha. Qalbii jechuun maali hiikaan isii? Lughatan, qalbii jechuun akka lugaa Arabaatti taxwiilu shay'i an wajhihi, waan takka garagalchuudha, akkaataa isiin itti jirturraa garagalchuu. Bilbilli tokko yoo fuula ol garagalee taa'u jiraate, hoggaa garagalchite qalbii goote jedhamta. Wahuma takka tafeetee haa taatu, akkaataa isiin itti jirturraa akkaataa biraa jijjiiruun garagalchuu jedhamaa yookaan qalbii jedhamaa jechuudha. Akka lugaatti kun. Wasxilaahan ammoo akka warra tajwiidaatti qalbu nuuni saakinati aw tanwiin, garagalchuu yookaan jijjiiruudha nuunii saakinaa yookaan tanwiina cinda albaa'i, kan baa'iin isaan boodaan dhufe jechuudha. Nuunii saakinaa yookaan tanwiina boodaan hoggaa baan dhufe jijjiiruudha je. Miiman, miimi jijjiiruudha. Mukfaatan bigunna, miim ikfaa'a tagunnaa qabdutti jijjiiruudha. Nuunii saakinaatii fi tanwiina boodaan hoggaanii fi agartee baa'iin dhufe miimi jijjiiruun, miimii sanuu miimii ikfaa'a hagunnaa dheertuu qabu jijjiiruun qalbi ja'amaa jechu akka warra tajwiidaatti. Naxwu, fakkeenyaaf, min ba'd, mim nuunii saakinaati kallattiin maali jijjiirti? Miimi jijjiiramaa jechuu. Min ba'di osoo hin tahin mim jettee jechuu, kallattii miimirraa gara miimii jechuu. Miim jalqabaarraa gara miimii nuuni itti jijjiiramtee sunitti dabartaa jechuu. Mim, min ba'd jettee jechuu. Nuunii tana jijjiirama malee baa miti. Hoggaa baa'ii miimii jijjiiramti jechuun nuunii saakinaa yookaan tanwiina baana malee baa'ii boodara dhufte hin baana. Am buurika, akkuma san nuuniin saakinaa asittis ba'i boodara dhufnaan nuuniin tun miimi jijjiiramtee am, am buurika jedhamte. Akkuma san am bi'hum, am seeni am nuunii saakinaa boodaan baan dhufe miimi jijjiiramte. Tanwiina birattis samiicun, samiicun bakka tana silaa nuunii ture tan tanwiinaa baa'in boodarra waan dhufeef miimi jijjiiramtee samiicun, samiicun basiir akkasi qaraamti jechuudha. Alaikum salaam. Akkuma san jazaa'an bimaa, jazaa'an am fathateenii waan tanwiina taateef jecha ba'i jijjiiramte, baan maali miimi jijjiiramte baan waan boodaraan dhufeef. Akkuma san shay'in basiir tanwiina kasratayniidha, hoggaanii fi baan boodaraan dhufe miimi jijjiiramaa jechu. Shaklu shafatayni, suuraan asitti argitan tun akkaataa hidhiin lamaan itti teessu ibsu jirti. Cinda nutqi ilmiimi ilmunqaliba, hoggaa miimiin jijjiiramtu, hoggaanii fi dubbatamtu miimiin jijjiiramte an nuuni, nuunirraa yookaan nuunii tanwiinaa yookaan nuunii saakinaatirraa miimitti jijjiiramtu san, miimiin san hoggaa qara'amtu akkaataa isiin itti qara'amtu mul'isuudhaaf hidhiin tun akkanatti mul'attee teessi jechuudha. Wayakuunu, akka isiin itti qara'amtu ni taha, binxibaaqihimaa, isaan lamaan walitti cufuudhaan taha. Hidhii lamaan tana waliin maxxansitee walitti cufuudhaan taha. Alaa bacdihimaa, isaan lamaan walirratti jechuudha. Duuna mujaafaati walaa kazziin, banaan takkaa fi banaan takka illee jiraachuu dhabuudhaa fi humnaan daangaa ol humnaan jibistee waliin maxxansuudhaan maletti walirra maxxansiteetuma akkanuma walirra kaa'uudhaatitu akkasitti ja'amtii jechuudha. Akkuma hoggaanii fi miimii sukuunaa boodaan baan dhufe gaafa dubbannu qaraanisan jechuudha. Miim sukuunaa kan ikfaa'a keessatti dubbannu. Miim sukuunaa boodaan baan hoggaa dhufe ikfaa'a jennee kan dubbanne san akkuma qara'amutti miim laabaa kunis nuunii saakinaatii fi tanwiinni hoggaa miimi jijjiiraman isaan boodaan baan dhufuudharraa kan ka'e akki itti isaan qara'aman hidhiin akkuma kana taati jechuudha. Akkuma kanatti waliin maxxanti jechuudha. Mallattoon qalbiidhaa nuunii saakinaa biratti, calaamatu qalbi nuuni saakina, mallattoon nuun saakinaa qur'aana irratti, fi dabxi ilmusxafi, qur'aana barreeffama qur'aana irratti jechuudha. Wadcu miimin sagiira, kaayuudha je miim xiqqoo, fawqa nuuni badala sukuun, bakka silaa Sukuuna nuun gubbaarra kaayan. Nuun sukuunaa sukuuna gubbaarra sukuuna bakka silaarra kaayan san qalbii ta'usii wanni beektuun miim xiqqaa kana gubbaarra kaayanii jechuudha. Naxu fakkeenyaaf min bacdu hoggaannu bakka sukuunaa miimiitu gubbaarra jira. An buurika hoggaannus bakka sukuunaa nuun gubbaa miim xiqqaa kanaa jira. An bi'hum hoggaannus nuun gubbaa bakka sukuunaa eenyu jira miimii xiqqaa kanaa jira. Isa kana laaltee baa nuuniin sukuunaa kun iqlaabaa yookaan qalbiidha jettee murteessuu dandeessaa jechuudha. Mallattoon nuun saakinaa hoggaa tanwiinaa ammoo mallattoon qalbiidhaa hoggaa tanwiinaa calaamatul qalbii at-tanwiin. Mallattoon qalbiidhaa hoggaa tanwiinaa qur'aana irratti akkuma san wadcu miimin sagiiratin miim xiqqoo kaayuudhaa je badala alharakati thaaniya bakka harakaa lammeessoo tan tanwiina ibsitu san jechuudha. Bakka harakaa lammeessoo fathateenii kasrateenii dammateenii irraa bakka harakaa lammeessoo kaayuudhaa je wahiya alharakatu daalla ala tanwiin. Harakaa qajeelchituu taate yookaahu tanii fi siif mul'iftu mallattoo tanwiinaa taatee tanii fi teessu san bakka isiidhaa kaayuudhaa jechuudha. Eenyu miim xiqqoo tana kaayu haakada akka kanatti yoo dammateenii taate dammaa takkaa fi dammaa lammaffaa ta tanwiinaaf dhuftu san miimi jijjiirtee kaayu jechuudha. Kasraa fathaa yoo taates bakka fathaa tanii fi tanwiinaa san miimi jijjiiramtee barreeffamtee jiraachuu. Kasraa yoo taates bakka kasraa tanwiinaa kasraa lammaffaa kasrateenii ta'ennuun san miimi jijjiiramtee kaayamnaan wanni suni iqlaaba yookaan qalbii ta'uu siif mirkaneessaa jechuudha. Fakkeenya akkuma argu jiru samiicun dammateenii irra dammaa takkaa fi miimii jira. Jazaa'an bima hoggaa inni fathaa takkaa fi miimii jira. Shay'in basiir fathaa kasraa takkaa fi miimii jira mallattoo tanaan beeyta. Maal ta'uusaa tanwiinni kun qalbiidha jettee murteessuu dandeessaa jechuudha. Murteen nuun saakinaa fi tanwiinaa tan afreessoodha. الحكم الرابع الإخفاء. إخفاء جتو. Murteen nuun sukuunaa tan afreessoodha إخفاء. إخفاء جتو إبسي إسا تقدم تعريف الإخفاء لغة واصطلاحا. بابا ميم سكونا خيس سيف دبريجرا أكا لغاتي في أكا اصطلاحاتيس ما لكتي إخفاني سي دبريجرا. وقوتم نونين ساكناتي في تنويني إخفاء تهري. تخفى النون الساكنة والتنوين. نونين ساكناتي في تنويني إخفاء قدمانيجا بغنة غناء إرتودان عند 15 حرفا. بكا حرفين كدشن إسام بودان أفتتي إخفاء قدماني. نونين ساكناتي في تنويني بكا حرفين كدشن إسام بودان أفنتي حرفي وانت حرفي هجاءات نرى حرفين كدشن بكا إسام بودان أفنتي مال قدمان إخفاء قدماني يجتشو. جمعها ولتك الشيخ سليمان الجمزوري. الشيخ سليمان الجمزوري ولتك برا كم تكافي دبا تكافي سجلتمي سدي خندوية هجرارة في أوائل كلمات هذا البيت متدريلي جتشوتا ولا لو أسيجدي تنا متدريلي جتشوتا ولا لو أسيجدي خنارتي ولك أبيجي جتشوتا ولا لو خنرة قبي جلقبا قبي جلقبارة تنجرتو جتشو قبين إخفاء تنوني ساكناتي بتنوينه. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقا ضع ظالما. جتا خنا جلقبوت إسارتي قبي دفتي جتشو. صف هقا إنه صاد، ذا هقا إنه ذا، ثنا هقا إنه ثا، كم كاف، جاد جيم، شخص شين، قد قاف، سما سين، دم دال، طيبا طا، زد زاي، في فا، تقا تا، ضع ضادي، ظالما رئيس ضا fudhatee jechuudha. Gabaabduutti isii tana baruudhaaf qubeelee tana jechuudha. Halluu diimtuu halluu diimaadhaan tan hallamtee jirtu jechuudha. Qubee halluu diimaadhaan hallamtee jirtu tun 15 tun hoggaa nuunii sukuunaa yookaan fathateenii kasrateenii dammateenii tanwiinata jennuun tana boodaan dhufte maal gooti ikhfaa'a gootii jechuudha qubeen 15 tun. Fakkeenya dubbannaa fuulatti aanu kanarratti kan ikhfaa'a nuunii saakinaatii fi tanwiinaa. Amfilatun calaa ikhfaa'i nuuni saakinaa wa tanwiin. Fakkeenya ikhfaa'a nuunii saakinaatii fi tanwiinaa. Saad biratti mansuuraa mansuuraa nuun sukunaa Ikhfaa'a godhamte jechuudha. Saadiitu boodaraan dhufe waan ta'eef. Biriixin sarsar. Idghaamaa sii miti, qalbii sii miti, maalii sii miti, idhaaraa sii miti. Ikhfaa'a godhamu jirti jechuu tanwiinni tun. Akkuma san dhaalis tundirhum tundirhum jettu jechuu mul'iste tundirhum dhaal dhaal waan boodaraan dhufeef ikhfaa gootee qaraatanuun saakinaa. Aziizun dhuntiqaam akkuma san aziizun dhuntiqaamiinis tanwiina biratti hoggaanii fi ikhfaa godhamu jechuu dhaaliin. Nuuni tanwiinni dhaal hoggaa boodaraan isaan dhufe isa boodaan dhufe hoggaa ikhfaa godhamu jechuu. Atha sadeysaan tha wal unthaa unthaa maa'an sajjaajaa maa'an hoggaa tanwiinaati jechuu. Alkaafu kaafii minkum minkum hoggaa nuni saakinaa kiraaman kiraaman kaatibiin hoggaa tanwiinaati. Kan itti aanu jiimi an jaa'ahu al-a'maa an jaa jiim hoggaa boodarraan dhufe nuun sukunaa ikhfaa godhamuu isiiti. Aynun jaariya nuun tanwiina boodaan hoggaa jiim dhufe ikhfaa godhamuu isaati. Shiin hoggaa nuun sukunaa boodaan dhufe min shay shay'in shahiid tanwiina birattis. Qaaf min qabl shay'in qadiir tanwiina birattis. Siin al-insaan al-insaan khamsatun saadisa tanwiina. Daal nuun sukunaa biratti min duuni min jettee maxxansitu jechuu bakka nuuniin irraa baatutti min duuni jaagariin namaa yookaahu osoo nii fi agartee daal tana jechuuf hin dhiyaanne hanga nuun sukunaarra jiru min min bakka daal irraa baatuu fi nuun irraa baatu solumaan arraba isaa ol maxxansee taa'ee eeggataa jechuudha. Nuun ikhfaa hin taane kanatti min duuni hoggaatti jechuudha. Kanaa miti arrabni kee rarra'ee taa'uu qaba ikhfaa godhuu keetiif. Haga daali dheexutti jechuudha. Hoggaa daal dubbachuu irra geesse bakka daal irraa baatu hin xuuxe malee osoo daalitti hin dheyne achi maxxansitee teessu dogongoraa jechuudha. Ikhfaa'aa fi nuun sukuunaa maali? Nuun sukuunaa birattii fi tanwiina birattis. Min duuni waka'san waka'san arrabni kedarree taa'uu qaba jechuudha. Waka'san dihaaqaa akkasuma xaas an xabaq an rarra'ee ta'a jechuudha arrabni kee. Kashajaratin xayyiba kashajaratin maxxansiteen teessu jechuudha xaa biratti. Maal goota arraba kee rarraafta hogguu xaa dhuftee arraba keetiin ol tuqxa jechuudha. Hogguu xaa jechuu deemtu san jechuudha. Kashajaratin rarra'ee jira arrabni. Xayyiba hoggaa jechuu deemtu qofa tuqxa jechuudha. Garuu wanni beekuu qabdu qubee tana lamaan irratti wanni siif ibseef qubeeleen taaniifiifuu akka kanaa miti jechuudha miti. Qubeen ikhfaa'a biratti raan maali arrabni hogguu cufa akkanuma rarra'aadha. Arrabni hogguunii fi agartee qubeen ikhfaa'a jaamtu qubee lama kaafii fi qaafa keessaa olii baasuuf jiraannu malee hunda biratti kan rarra'a. Wanni bakka tanatti siif himeef bakka tanatti hedduu dogoggora namaatu heddummaata. Sanirraa kan ka'e bakka tana hedduu qabachuu qabdaa jechuudha. Ammaas xaadhaa fi daal nuunii wajjin iddoo irraa bahanii walitti dhihaatan. Kanaaf bakka san namni cufuudhaaf dafee itti fiigaa jechuudha. Al-munziluun amma hoggaa kana faa qara'u abummaan fedheehu munziluun hin jiru munziluun hin jiru jechuudha. Maaliif arrabnummaan isaatu zaayii fi nuunii waan walitti hin dhihaanneef qophaa'eetuma ta'aaf malee munz jee if dura zaayii hin dubbatu jechuudha. Bakka zaayii irra hin dhaqu jechuudha. Al-munziluun nafsan zakiyya tanwiina biratti zaayii fa an asittis an akkuma reefu inni malee faadhaan danqarteen teesse jechuu ilkee teeta gubbaa osoo nii fi faa jechuun hin dhiyaanne am am akkasitti danqarteen teessuuni qophooyteetuma teessa. Hoggaa faarra geessee xuuxaa jechuudha. Anfu anfu faarra hoggaa geessee xuuxaa jechuudha. Taba'an fahal kunis sanuma tanwiina birattis. Taa'iin akkuma jara lamaan xaadhaa fi daaliiti. Min tafaawutu jedha reedduu namaa min maxxansee. Kanaas arrabni kee rarra'uudha qaba. Min Min tafaawut min malee min jechuun qabdu. Hilyatan hilyatan rarra'uu qaba jechuudha. Hilyatan talbasuunahaa. Daadii biratti manduud man manduud yoo laaltan amma reefu hoggaan taa dubbadhu min tafaawut niin qallise nuun sukuunaa hoggaan ja'u niin qallise. Maaliif qallatti? Taatuu qalloo ta'e sii boodaan dhufte. Manduud hoggaan jiru immoo nuunuma sukuunaa tana niin furdise. Maaliif daadii isii boodaan dhufteetu furdo. Kana qabattee qubeen furdattu hoggaa nuun sukuunaa boodaan dhufte qubee ikhfaa keessatti maal goota? Ni furdifta itti dhufuuf jiraannaa. Yoo qubeen qallattu boodarraan dhufte ni qal'istaa jechuudha. Fakkeenyaaf in tansurullah hoggaa qaraatu nuuniin sukuunaa kan jalqabaa taab boodarraan dhufe ikhfaa. Nuuniin sukuunaa kan lammaffaa ammaas saadii boodarraan dhufe ikhfaa. Isaanuma lamaan kana tokko furdiftee tokko qal'ifta. Maaliif taa'iin qalloo saadiin furdoo waan ta'eef. Hoggaa taa'ii jechuu deemtu qallistee hoggaa saadii furdifta jechuudha. In tan in tansurullah adda adda jechuudha. Hoggaa taa'ii qalloo hoggaa saadii furdoo. Akkuma sanii tanwiina birattiisi jechuudha. Qismatun sagaleen tun furdoo jechuudha. Sagalee tana dura agulaalle hilyatan qalloo jechuudha. Qismatun dhiizaa akkas jetta jechuudha. Akkuma san dhaa'ii biratti ni furdata jechuudha. Waan dhaan furdatuuf nuun sukunaa hojii furdata. Unzur unzur akkasi jetta. Quran quran qophaa'u jirta malee amma dura dhaadhaaf ilkee fi fiinxa arrabaa waliin hin xuyne jechuudha. Ilkee gama gubbaatii fi fiinxa arrabaa dura waliin hin xuyxu jechuudha. Maaliif qophaa'u jirta hanga nuun tanwiinaatti irra jirtu. Quran dhaa hoggaa dhaa irra geesse fiddee xuyxaan jechuudha. Quran zaahira akkasi qaraataa jechuudha. Ma'naa hiikkaadha bakka tana akka laalu deemu. Kawni al-ikhfaa'i tahuu ikhfaa'a haalata bayna al-idhaari wal-idghaam. Dubbii agartee miimii sukuunaa gaafa qaraanu fuula nuun miimii sukuunaa gaafa qaraanu ikhfaa'aa fi idhaaraan isaan lamaan jiddutti bayna al-idhaari wal-ikhfaa'i jennee dubbachuu isaa san ibsuudhaaf qaraane fuula akkasiiti jechuu fuulli kun. Ibsi yookaan hiikkaan tahuu ikhfaa'aa haalli ikhfaa'aa hoggaa dubbannu jidduu idhaaraatii fi idghaamaa jechuun san hiikkaan isaa fuula kanarratti fil idhaari idhaara keessatti juz'iin lisaanaa nuunii sukuunaarraa mawjuudun jiraataadha hoggaa idhaaraa. Akkasii miti? Akkasi kaa. Min haa duggaa jennu min funyaanis mul'ata. Afaan irraa mul'ata jechuu kiyya juz'iin lisaanaa. Akkasuma juz'iin keeshumaa ta'unnaatis mawjuudun jiraata ni mul'ata jechuudha. Min haa min haa haan sirri jira kaa. Maali nuuniin sirri jira afaan keessaa funyaan keessaa jechuudha hoggaa idhaaraa akkanaa jee. Fil ikhfaa ikhfaa biratti aljuz'u lisaaniyyu macduum. Laal. Hin jiru jechuudha dhabamaadha. Afaan keessatti hin qara'amu juz'iin afaanaa inumaa hin jiru bakka lamaan itti hoggaa baafnu jechuudha karaa funyaaniitiif karaa afaaniitirraa nuuniin sukuunaa hoggaa ikhfaa'aa afaan keessa hin jiraatu jechuudha. Akkuma amma dubbatu jirru in in arrabni wayii bakka nuun tuqa afaan keessatti kami jijjiirama karaa qubeetti aantuutiif qophootee taa'uu jijjiiramaa jechuudha. Laakiin juz'iin keeshumaa akkam taha mul'ataa gunnaa qabaachuu wajjin. In in funyaan keessaa qiq jaha jechuudha. Idghaamni ammoo idghaama biratti juz'iin lachuun jiru. Juz'iin keeshumaatis juz'ii lisaanaatis hin jiru. Min ladunhu min ladunhu laamii hoggaa dubbannu nuunii saakinaa funyaan keessaayis afaan keessaayis ni jirti hin jirtu jechuudha. Macduumun fi fi juz'i lisaaniyyi wa fi juz'i khayshumiyyi. Bakka lachuuttuu hin jirtu jechuudha. Eenyu nuuniin sukuunaa. Kanaaf wanninii fi ma'anaan ikhfaanii jidduu idghaamaatii fi idhaaraa jidduutti haa jenneef wanni inni idhaaraan walii galuun juz'ii keeshumaa keessa jiraachuudha. Juz'ii keeshumaa isaan lamaan waliin qabaachuu idhaaraa wajjin. Juz'ii lisaanaa dhabamuu irratti ammoo ikhfaani idghaamaa wajjin walii galaa jechuudha. Akkuma san idhaaraanis wal dhaba hoggaa jennu juz'ii lisaanaa baana. Juz'ii lisaanaa asirra laala amma. Isaan lamaan wal dhaban idhaaraa fi ikhfaani. Ka idhaaraa ni jira. Ka ikhfaa ammoo hin jiru. Wal dhaban hoggaa jennu idghaamaanis Juz'ii keeshumaa fudhataa jechuudha. Juz'ii keeshumaa ikhfaani ni jira, idghaamni hin jiru jechuudha. Kanaaf bisifatin bayna al-idhaari wal idghaami jennees jechuudha. Hoggaa bakka san hiiku wal dhabaniisi idghaamaan bakka wal dhabuunis ni qaba, bakka wal tahuunis ni qaba. Idhaaraan bakka wal dhabuunis ni qaba, bakka itti wal tahuunis ni qaba jechuu ibsa isaati jechuu. Fuulli kuni sirritti yoo keessa deebitee xiinxalte wahuma ikhfaa fi idhaaraa fi idghaamaatu siif galchaa jechuu qaba. Almaxluub amalu maayikii cufadhu. لا حليه ويسلم ذا. المطلوب عمله عند النطق بالنون المخفاة مايكي جفاف wanni barbaachisu hoggaa nuuniin ikhfaa'aa qaraamtu dubbii reefuun tana dubbanne sun jechuudha. Asiif himuu deema. Waan sirraa barbaachisu hoggaa nuun ikhfaa'aa qaraata. Wanni nuun ikhfaa'aa jee qofa tanwiina dhiiseef maaliif? Tanwiinni mataa isaatiifuu maal jenneen? Nuunun saakinatun jenneen fa'a. Nuuni jechuu ifii isaatiifu. Kanaaf nuun sukuunaatii fi tanwiinaatis nuunuma qofaan irraa geete. Hoggaa jara lamaan biratti nuun qaraatu nuun saakinaatii fi tanwiina birattis jechuu isaati. Ikhfaa'a godhuuf hoggaa deemtu wanni sirraa barbaachisu waa sadeen asii gadi siif sarrisu kana. Tokkoffaa irratti tahyi'atul fami afaan qopheessuudha. Alal makhraj al-harfi al-aati qubee as dhufaa jirtu nuuni saakinaatii fi yookaan tanwiina booda qubee as dhufaa jirtuuf afaan qopheessu jechuun iddoo silaa isin irraa jaamtu sanitti dhiheessitee qabdee teessaan malee arrabachi kaawwachuu miti. Afaan bakka isin irra qopheessitee teessaan yoo taate akkuma reefu isiniin jee akkaataa isaa wal fakkaatutti saad yoo ta'e tan saadira dhiheessitee osoo bakka sanitti hin danqarre. Faa yoo ta'e bakka akkaan faa jechuu deemu ibseetiin jira fa'umaatti aanaa jechuudha. Qopheessitee teessaa jechuun tokkoffaa irra kana. Lammaffaa irratti ammoo yusaaxibu dhaalika gunnatun kaamila axxuulu min alkeeshum. Wanni qopheessuu afaanii sanitti waa hiloomu gunnaa huruu keessaa yookaan funyaan keessaa taate dheertuu am am in agartee min cindillah hoggaa jettuu fi min taxtiha hoggaa jettu cufumaa jechuun hoggaa qubeen ikhfaa dubara dhufuu deemtu qophii afaanii ta qubeetti aantuutii wajjii wanni tahaa dheeriinsa funyaanii keessaa gunnaan dheerattu jechuudha. Lama sadaffaa wayusaaxibuhu aydan ammallee itti waa hilooma suwaytun min alfami sagaleen xiqqoon takka jechuudha. Sagaleen xiqqoon takka itti waa hiloomaa jedha. Bisababi cadami ingilaaqi makhraji nuun waanii fi agartee iddoon nuun irraa baatu guutuu guututti hin cufaminiif jecha afaanuma keessaa'u sagaleen xiqqoon takka itti waa hiloomti. Sagaleen xiqqoon takka afaanuma keessaa'u itti waa hiloomti jedha. Illaa fil qaafi wal kaaf sagaleen bakki ittumaahuu hin waa hiloomne qubeen kaafii fi qaaf hoggaa jedhamtu qofaa jedha. Kaafii fi qaafiin hoggaa jedhaman itti waa hiloomtu maaliif likamaalin gilaaqi عندهما لكمال الانغلاق عندهما واني في guutamuuf jechu makhrajni yookaan iddoon qubeen irraa baatu isaan lamaan biratti waan sirri cufamuuf jecha afaan keessaa sagalee waa xiqqoon baatu tanuunii san hin jiraattu jechuudha. Fakkeenyaaf kaaf yoo fudhanne in danqartee jettaa jechuu siinuu jira. Bakka kaafiin irraa baatutti maxxansitee eeyda. Sagaleen achii gadi hin jirtu jechuudha. Achii gadi ol dhufti misila. Sagaleen karaa afaanii gad dabartu hin jirtu jechuudha. Maaliif? Makhrajni kaafii bakka sanii cufee jira. In qax taatee jirti jechuudha. Qaafii yoo fudhatte hoo min qax taati jechuudha. Bakka isaan lamaan kanaa malee arrabni waanii fi guututti bakka nuuni irraa baatu afaan keessaa hin cufneef jecha sagaleen xiqqoon ni yaati jechuudha afaan keessaanis. Osuma huuruu keessaanis gunnaa yaatu afaan keessaanis sagaleen ni yaati jechuudha. Qopheessuu afaanitii wajjin. Waa sadeen kana godhuu qabdaa jechuudha. Tokkoffaan afaan qubee itti aantuuf qopheessuu, lammaffaan gunnaa dheertuu godhuu, sadaffaan sagalee waa xiqqoo afaaniin yaasuu kaafii fi qaaf biratti malee jechuudha. Masalan ikhfaa'u nuuni cinda taa'i waddaal. Akkuma reefuun tana ammaa isinii fide fakkeenyaaf jaa fakkiin tun hoggaanii fi fudhannu taa'ii fi daal biratti haa fudhannu jedhe. Fakkeenyaaf taa'ii fi daal biratti sagalee yaa'u akkamiin mirkaneeffanna? Min cindillaahi daal hoggaa fudhannu hima cin afaan keessa laalamee sagalee caqasa. Akka itti sagalee yaa'u jirtu beektu harki keemee afaanitti as dhiyeesse. Ni dhageessa sagalummaan tunuu afaanitti hoggaa harkachi dhiyeessite gurratti itti deebiteetiti if dhageessa. Funyaan keessa ammoo akka yaa'u jirtu funyaanuma kana xuxxuuxee ilaalta. Min akkasi beektaa jechuudha. Sagaleen xiqqoon afaan keessaanis ni baati funyaan keessaanis ni yaati. Yoo afaan kana akkaan reefu siin jee hin godhin siin jee san goote hoo ol danqarte hoo bakka taatanatti min cin ni jira afaan keessa sagaleen hin jirtu taati. Akkuma san taa bira yoo ilaalle min tahtiha hoggaa inni min min sagalee yaa'uu ni beekta jechuudha. Yoo cufte hoo hin jiraattu jechuudha sagaleen silaa yaa'u. Kanaaf bantee teessistaa jechuudha. Inni nu wanni taa'ii fi daal fudhateef dogongora namaatiif bakka tanatti baay'ata. Arrabni akka waliin maxxanne ilaalaa bakka tanatti. Arrabni a'ama gama gubbaa kanatti ol maxxanee hin taa'u jechuudha. شكل الفم عند نطق النون المخفى قبل الكاف قبل القاف والكاف. هقاني في نون ساكنة هقانون دبتمتو تإخفاء جتو قبل القاف والكاف. قافي في كاف درتي هقانون سكونة إخفاء قدمتو دبتمتو أفانا كمتا أكاسي قدي غنتا لا لا يا ستي. وضع اللسان أثناء إخفاء النون عند القاف. قاف برتلال الرمني كمتا بكا قاف الرابهوتي wanni takka nafni jechuudha. A'ama gama gubbaatii fi a'ama foonii fi lafee kajanneen san jechuudha. Bakka sanitti wanni takka illee naftu danqartee jirti jechuudha. Sagaleen guutuu guututti isaan baati kallattiinsi karaa funyaaniitii yaate jechuudha. Min hanga kami hanga gunnaan jirtu sani malee qaaf irra geenyaan fi fuugan lakkisi sagalee afaanii. Kaaf birattis yoo ilaaltu dhugaanii fi in hanga gunnaa kana eessarra jirti sagaleen funyaan keessa jirti jechuudha karaa alaa gayyaatuun. Karaa afaaniitiin guutuu guutuu cufamtee jirti jechuudha. Kanaaf in kuntum hin jechuudha. In sagalee afaaniin hin baasinii jechuu deema inni amma asitti. Hoggaa kaafii fi qaafii fa'a gootu sagalee afaaniin hin baasinii cufa bakki suni. In kuntum hin jiini akka qubee ta'anitti. Akkuma san mi'oon jaagarii nama mi'oon qabl mi'oon agartee afaaniin sagalee banaa godhe. San banaan godhanii min danqarii cufi jechuudha. Maaliif iddoon qaaf irraa baatu ni cufamti waan taateef. رجوع لسان المزمار وتضيق الحلق يسببان سنجالا دبي ريفو فردنا قبيتي في قلنا سا برد دبنيتو ديبئون مزمار الرباتي في دبسون جا وتضيق الحلق دبسون لاغادا اكار جرو خنتي لاغا دبسون هقاق اف دبتمو تفخيم الغنة غنة فردفتي. والجزء الفموي مقفول مقان افاني شوفمادا باقصى اللسان دوبا الرباتين شوفمادا لا لا كما ستر جرتا. خناف غنان ني فردتي چقاف برتي ساتو قبي فردو وان تيف جچا اسرتي لا وغاني في اغرتي كاف ابسو مال جين لا رجوع للسان المزماري ديبي انسي غما دوبات يچو ديبي انسي مزماري عربا هو جنو خنا مزماري عربا خجلا اكنت اول ديمو خنا inni kun gama duubaatti achi dhiphatu hin qabu je achin deebi'u je sababa inni achin deebineef jecha maal taati hin dhiphattu jechuu hokkeen wanni hokkeen dhiphisaa maali deebiinsa gartee mizmaara arrabaa kana hokkeen dhiphachuun hoo maal oomishti furdina sagalee oomishti jechuu hoggaasa hokkeen hin dhiphanne hoo sagaleen qallachuudha mirkaneessite jechuu kanaaf jecha fasawtul gunnati ja sagaleen waanii fi agartee hokkeen banaa taateef jecha fasawtul gunnati sagaleen gunnaadha muraqqaqun qal'oodha ja. والجزء الفموي مقفول بأقصى اللسان أكما قافي برتي مقانا فانيدا شوفا جا أقصى دوبا الرباتين شوفا ميجرا خنا الراح رتيم دوبا هغاني في قبي فردستو في قلستو هدي في وان براتي هريرون قبوني برتاجو humniti guddom sagalee furdisuu qal'isuu siif mirkaneessitu qubee irratti eessa jechuu hokkeedha maali laagaa keessa jechuu sababa mizmaarri arrabaa duubatti deebi'uuf bakka cayni irraa ba'u san jechuudha. Duubachitti deebi'ee dhiphinni laagaadhaa argamuuf jecha furdatti sagaleen. Bakka san hoggaanii fi banamte hoo ni qallatti jechuudha. Kanaaf wanni sii mirkaneessu sanii hidhii ol guuruudhaa fi afaan walitti tuuluun qubee siin furdistu akkasitti hubachuudha qabdaa jechuudha. Tambii ibsaa jira asitti yakuunu sawtu nuuni dubbuma reefu dubbanne tunis sagaleen nuunni tahaa je al-mukhfaa sagaleen nuuni ikhfaa godhamtuutu ni taha mufakhaman furdattuudha taati in jaa'a ba'dahu harfu mufakham akkama dubbatu jiru kana yoo isa boodaan dhufe qubeen furdoon yoo qubeen furdoon harfii ikhfaa tana boodaan dhufe nuuni saakinaatiif tanwiina boodaan dhufe ni furdatti jechuu nuuniin sun naxu fakkeenyaaf mansuuraa biriixin sarsar can طبق انظر وذلك wanni furdattuuf بسبب رجوع لسان المزمار واني في أجرتي ديبئو في مزماري الربا Watasa'udi sawaytul famawiyyi sagaleen afaanii baatu xiqqoon sunilleen waan ol kortuufi eeysa ilaa qubbatil hanak goojjoo yookaan dhooqa afaanii gama gubbaa kana waan ol kortuuf jecha furdatti isiin ja'a. Gunnummaan dheertuun silaa agartee ikhfaa'aatu. Wayakuunu sawtuhaa sagaleen ammaas nuunii sukuuna ni taati ija muraqqaqan qalloo taati hoggaatan in jaa'a ba'dahu harfun muraqqaq yoo isa boodaan dhufe qubeen qal'attu yoo isa boodaan dhufe ni qallatti ija qubeen qalloon hoggaanii fi agartee nuunii saakinaa tan tanwiinaa ta ikhfaa'a boodaa ta ikhfaa'a keessatti dhuftu taate ni qallatti jechuudha. Nahu fakkeenyaaf al-insaan al-insaan hin jettu jechuudha. Khamsatun saadisuhum anfusikum min duuni kana hunda birattu ni qallatti. Wanni qallattuufis wadhaalika li'adami rujuuci lisaani ilmizmaar waan mizmaarri arrabaa gama duubaatti hin deebineefi walitasaffuli suwayti ilfamawiyyi waan sagaleen xiqqoon afaaniin baatu san gad konkolaattuuf jechuu karaa alaa kallattumaan karaa alaa waan gad konkolaattuuf jecha gayyaatuuf jecha jechuu osoo ol hin korre keessa afaanitti osoo ol hin korre waan karaa alaa gayyaatuufi tan gunnaan as jirtu tun hin furdanne jedha. Kanaaf ati muummeen dubbii bakka tanaa ikhfaa'ni nuuniin sukuunaatii birattis tahee tanwiina biratti hoggaanni furdatu yoo qubeen furdoon isa boodaan dhufte hoggaa inni qallatu yoo qubeen qalloon isa boodaan dhufte haguma kana biratti qabattaa jechuudha. Kanaaf wanni ikhfaa'aa guutuu guutuun isaa kana fakkaata. Mallattoo isaa hoggaa laallu mallattoon quraana irratti ittiin beeynu qubeen nuunii saakinaa tun ikhfaa'aa. Nuunii saakinaa ikhfaa'a ta'uu isii nuun sukuuna achirra nuunirra sukuunni zaahiraa jiraachuu dhabu. Tajriidu nuuni mina sukuuni nuun sukuuna irraa duwwaa godhuudha ma'a adami tashdiidi alharfi taali qubeen lammaffaa shaddii qabaatuu dhabuudha wajjin. Nuun sukuunaa tana sukuunni irra hin jiru. Daaliin qubee ikhfaa'a tatti aantu shaddiin qabdu jechuudha. Min duuni hoggaannu. An kaana hoggaannus nuun sukuunaa sukuunni zaahiraa irra hin jiru kaafilleen shaddiin qabdu. Min qablu hoggaannus nuun sukuunaa sukuunni zaahiraa irra hin jiru qaafis maal hin jiru qaafilleen shaddiin qabu jechuudha. Mallattoon ikhfaa'a tanwiina biratti ammoo calaamatu ikhfaa'i tanwiin fi dabxi mushaf mallattoon ikhfaa'a tanwiinaa barreeffama qur'aanaa irratti hiya tataabucu alharakatayni wala hordoftee dhufuudha harakaan lamaan harakaan tanwiinaatii fi harakaan qubee jechu maca cadami tashdiidi alharfi taalii qubeen itti aantu shaddii godhatu wajji shaddii dhabuudhaa wajjiin. Naxwu fakkeenyaaf maa'an sajjaajaa hoggaa jennu fathatayniin wal duraa duubaan dhufte osoo wal qixxaattiin tahin jechu saan illeen shaddiin qabu. Akkasuma san shay'iin shahiid hoggaa jennus kasratayniin wal duraa duubaan dhufte wal qixxaatteen dhufne shinii shaddiin qabu. Caynun jaariya nuun irratti tan jirtu dammatayniin wal duraa duubaan dhufte jiimiin shaddiin qabdu mallattoo isii kanumaan laaltee beeytaa jechu. Abrazul akhtaa allatii tahdithu dheeratu asumaan beeku xumurree waan jirruuf hanga kana gaffinnee dhaabna. Dogongora mumul'atoo tanii fi agartee uumamtu hoggaa dubbatamtu nuuniin saakinaatii fi tanwiinaa akka waliigalaatti. Idhaara idghaama qalbii ikhfaa'a birattis dogongoroota mul'atanii jechuu fuulli kun. Tokkoffaan idhaaruhumaa cinda ahrufi idghaami wal qalbi wal ikhfaa. Qubee ikhfaa'a, qubee idghaama, qubee qalbii biratti idhaara nuuni saakinaa tana nuun tana godhu. Cindillaahi min tahtiha al-anhaar anfusikum faayette jechuudha. Kunis dogongoraa jechuudha. Idghaamuhumaa fil waawi wal yaa. Waawii fi yaa'i biratti idghaama godhuudha min ghayri gunnaa gunnaan malatti akka dogongora dubbannee dabarre man ya'mal jennee fa man ya'mal min waliyyin osoo gunnaan funyaan keessa hin jirre. Sadaffaan tarku furjatin bayna shafatayni cinda qalbihimaa hoggaa qalbii goonu kaayuu qilaaba goonu miim jetti hoggaa jijjiirru jechuudha. Isii jidduu banaa dhiisuu akka dogongora yeroo dheertuu irraa dubbachaa turre san jechuudha. وهو أمر محدث وان قيا كيسا دفه ونسون في نحو كنيا من بعد يجو من بعد ياتو إلي بنات دليسه إلي ولدت وسو متنسين ونيز دوغونغورا من بعد إلي ولي متنسيتي جتو قبدا جتو أفريسون جعل الفم أفان قدودا على هيئة واحدة قسمتك كرق قدودا جي عند أحرف الإخفاء قبي إخفاء برتي قسمتك قدودا أكن يجون قبي إخفاء قلونيس فردونيس أكو متكت qubee ikhfaa qalloo furdoo hoggaanii fi qaraamtu adda baafnee dubbannee dabarre. Furdoo biranni furdata, qalloo biranni qallata jenneen. Osoo akkas hin goone akkuma tokko qofa qara'uudhaa jedhe kunis dongora. Fakkeenyaaf min duuni akkuma jee qallisetti Mansuuraa jedha osoo hin furdifne. Qalliseetuma jechuudha. Mansuura kunis sirrii miti. Min duuni nuunii tanwiina nuunii gunnaa isii furdisee mansuura qallisee mansuuraa bira furdisuu qaba jechuudha. Shaneessuun taxwiilu zamani gunnatihima dheereessuudha jechuudha. Yeroo gunnaa isaan lamaanii eenyu fi eenyu tanwiinaa fi nuunii saakinaa ziyaadatan anil maxluubi haga silaa barbaachisuu ol. Min haad faajee min haad idhaarami silaa isii yeroon isii waa xiqqo. Min qabl jala daangaa ala kanaas ikhfaa biratti. Falan nazii kunis sirrii miti. Madaaluma isiin kaayamteeniin dheereessuu qabda. Madaalli isii insha Allah darsii itti aantu keessa ni baranna. Jaheessoo irratti ikhfaa'uhumaa isaan lamaan nuuni saakinaatiif tanwiina ikhfaa godhuudha. Cinda al-ghayni wal kha. Ghaynii fi kha'i biratti fi ghayri qiraa'ati Abii Ja'far qaraatii Abii Ja'far tan ta'in keessatti jechuudha. Kana jechuun qaraatiin Abii Ja'far ikhfaa gootee qaraatii jechuu isaati. Qaraatii Abii Ja'far qurraa ashiraa keessa sanittichi garan galtu. Ati amma dogongora ghaynii fi khaa biratti nuun saakinaa ikhfaa godhuun fakkeenyaaf akkami? Ajrun ajrun ghayru kajaw ajrun ghayru jechuudha. Ajrun ghayru silaa idhaarami ghaynu hoggaa boodaan dhufe kaan hoggaa boodaan dhufe idhaar min khayr ja min khayr nuuni mul'isu jechuudha. Kanaaf kunis dogongora ajrun ghayru mamnuun min khayrin jettee akkasi qara'uu qabda. Wanni irra baranne waan kana insha Allah darsii itti aantu mata duree azminatul ghunan ja'uun walitti dachaana. Arraaf asuma irratti xumurra. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xumura irratti ari'uu kiyyaniin beeka. Yeroo waan deemte jechaan ari'ee dhiifame jechuu kiyya insha Allah. Abshir akkana qabu. Jazakumullahu khairan. Ayee gaafii qabaatta. Iddoo isin dhibde akkumaan kalee dubbadhetti barreeffamaan qabattanii jiraachuu qabdan. Bakka kana bakka kana ittanii akka gaafattan. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmadoo. Mee akkaataa afaan keenya itti qopheessinu akka jedhu san irra na deebi'a. Bakkaa siin galin immoo akkaataa siin galin? Akkaataan naan galin. Ibaaraan Eeywa. Ibaaraan sii galteemi? Irra deebi'a lachuume. Tahiyatul fami jechuun afaan qopheessuudha. Alal makhraj al-harfi al-aati. Hoggaan sukuunaa kana qaraatu ikhfaa qubee isii boodaan dhufuu deemtu jechuudhaaf hogga deemtu jechuudha. Nuun sukuunaa hanganii fi tanwiina isii goo maali isii gunnaa gootu afaan kana qopheessita. Eenyuuf qubee itti aantuuf qopheesse ta taa taatu taa daal taatu daal xaa taatu xaa saad ta saad qubee ikhfaa'a ta feete ta boodaan dhuftu haa taatu takka. Lammaffaan ammoo yusaahibu daalika afaan qopheessuu sanii walitti ni waahilooma yookaan itti ni qindaawa gunnatun kaamila gunnaan guutuun dheertuun jechu axxuulu min alkeeshuum dheertuun huuruu keessaa taateetu afaan qopheessuu sanii qindaawaa jechu. Wayusaahibuhu aydan ammallee itti qindaawa afaan qopheessuu fi gunnaa dheertuu tanatti ni qindaawa suwaytu min alfam sagaleen xiqqoon afaan keessaa taatu sagaleen xiqqoon afaan keessaa taate itti waahiloomaa jedha sagaleen nuunii xiqqoon maaliif itti waahilooma bisababi adami ingilaaqi almakhraj bisababi adami ingilaaqi makhraj nuun waanii fi agartee hin cufaminiif jecha iddoon nuun irraa bahu waan cufamtee hin teenyeef nuun hogga jettu nuun saakinaa kana arraba rarraaftee janna jettaa jenne kanaaf bakki isaan cufamne jechuudha san waan jiruuf jecha karaan waan jiruuf jecha sagaleen xiqqoon afaan kanaan yaatii je yeruma gunnaa dheereessitee afaan qubeetti aanuuf qopheessitee teessu kanatti kun cufti. Eeysaa fi eeysa biratti qofa kaniif hin cufamtu illaa fil qaafi wal kaaf qaafii fi kaaf qofa biratti malee jedha likamaalin ghilaaqi cindahuma likamaalin ghilaaqi cindahuma waanii fi guututti cufamtuuf jecha iddoon silaa agartee moggaan afaanii tun sagaleen yaatuun guutuu guutuu waan cufamtuuf jecha sagaleen afaan keessaa xiqqummaan jennu sanuu hin yaane malee qubeelee hafte hunda biratti sagaleen xiqqoon afaan keessaa yaati. Gunnaan dheertuun funyaaniin baati. Akkuma san afaan qubeetti aantuuf qophaa'ee ta'a. Fakkiin kun san siif hima. Yoo asirra laalte gunna amma sagaleen asirraa baate. Sagaleen hoggaa asirraa baate haga sagaleen baatu kana afaan kee taadhaaf qopheessitee teessaa jechuudha. Cinda haa jennu yookaan min tahti jennee qaraana taa haa jennu. Taa hoggaa jennu taadhaaf qophooytee teessa malee hin cuftuu siin jechuu jira laa bakka tana. Bakka tana hin cuftuu rarraaftee teessaa jechuudha arraba. Taaf qophooyte malee taan jettu jechuudha amma dura. Osuma akkana jirtuutiti gunnaan dheertuun sagalee guddoodhaan laal. Xiyyaan gurguddaan kun sagalee guddoo jechuudha. Funyaan keessaa yaati gunnaan. Osuma akkana jirtuu qindootee ammaas tanuma qindootee sagaleen xiyyaa xixiqqoo laa. Xiyya xixiqqaa kanaan wanni xixiqqaa kana kaa'eef suwaytu min alfamii sana jechuudha. Sagaleen xiqqoon afaan keessaa yaatii jechuun isaa sagalee xiqqoo tan siif ibsuudhaaf xiyya kanaan kaahee haga xiyya afaan keessaan gabbaasutti jechuudha. Asit dhaabbatetti hin fakkaatin dhufee afaan keessaan ba'a akkuma argu jirtu kanatti. Qaafii fi kaaf biratti immoo sagalummaan tunuu wanni cufamtuuf arrabni duubaa kun bakka tana waan ol danqaruuf jecha akkuma reefu fakkii irra si agarsiisee sagaleen afaaniin baatus hin jirtu taate jechuudha. Ayyee. Galatoomaa. Gaafii biraa. Ayyee. Namni gaafii qabu hin jiruun isaa insha Allah boroo walitti dachaana waan hundaafuu rabbi fedhe. Nagayaan bula. Asalaamu alaikum. وعليكم.